كبجمتو داوتو تخينيا إلمان رمو قوتو الدنيا جرتن هنددرة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سنين جتشا إيجاجا كان أركب نهار جيسا سومالان جنتا شيخ مدر جامو وبليتي تينيا همديا محمد برت أركبنا أكما لالتني جرتن وبليتين تينيا همديان نما إرينا كأماك أبو أكسمت ملّيجا ركو خيس جرتو هرجيسا سومالان دي خيستي mee hundumaafuu maqaa irraa kaanii akkasumatti haala rakkoo isii maal keessa akka jirtu afaan isiitiin akka isin ibsitu isiidhaaf hin carraa kanna hayyee hamdiya mee maal jedhu assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh shama harkafuun hordoftoota qabajamtoota oromeetiin kikaalee alaayibii boogare jiru abbaa mana qiyyaa qagalabaatiin adda baane lama faarratti ani gaamii dhamtuudhaa ilmootana الله صلى الله عليه وسلم خرج ومدته إرجع مدته مودات أبا قرباتك ربي بجوج سيوجي مدته أمام بودا سوكا إندي من نانجي سوكا إندي من ربي أجانا سيوجي مدته أجيه مدته نخارج سلا والبرنة أجيه سبدي تفادك سوكا هذا إندي نيجان تاوجرا أجازين أزواجي شو سمايل عندنا كجرانو يوكين كشاشة سمايل عندنا كجرانو قربا ورمو تكاوجين أزواج دلنا كجرانو قربا ورمو سمايل شفايته شفاينا نراك بيا كنا في بورمو سيدي جاني إذا ليه ثمن إيجت من بودان اللي إذا أنا أركن جالس جي أركن إفدي أكو جمانو قبل تنجان أنا كرام من أنا كيسي ورماتي وأنا المنيا جسم أورا كده إنجرا كنا كده أكيد أنا كده كوران جرا جان سني ليري لجرا يجوا يدرس لي أمانتنا guyaa kudha shanidhaa jiraat amma karaa mana illee nama gargaaru qabu daa'ima kanallee waan ta'eef ittiin jiraachuu baduun qabu miila galtaan agartan harootti yooni lajjee akkasitti akkaanatti yoo dangamu akka namaan gargaartan abshir imbo'een harootti ni herregallee biyya namaa keessatti daawwattoota keenya dhiifama jiddu baane mee adeeroon kunis obboleettii teenya tana ollaa isiitti argama mee haala obboleettiin teenya tun keessa jirtu rakkoo isii hanga tokko namni hordofaa jiru isa mee isarra waan hanga tokko hubannu adeeroo mee maal jettan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أديرو مجيون توني أولا كين نقلتي دران نورا فاقو قلتي زبان مكان أولا تاني بيتا ربي تو أولا نقول إيه مجيون تون هم ننقبدو لكان قبدو نمتو الفودي قباسي أولدي بسا سلقائر نمتو كايا جيتو نمنا حمام اللي جارتي سيتو دران أكانت الفودي قدي بسا جارتي سيسو نمو جيتو nama wollolee addaan qaba jedhee jidduu seenee nama wollolee san osuma addaan qabu namicha ammoo Sumaaleedha akkasitti inni illee jalan naqabee na tumsiise jechuun hidhamee udda gaafa saniitu nuti wajjin cinqamu jira waa takka nama isii gargaaruun qabdu olii gad deemuu hin dandeettu yoo namni ol fuudhee kaariyoon makiina taaksii waan xiqqisuu deemtu kaariyoona deemtuun kanarra hin kenne ufiin olii bayuu hin dandeettu mana suligaa seenuu hin dandeettu ammaa namatu ol fuudhee geessa taakkanaatiin siinjaa Oromoon bakka jirtaniin argiteen rabbumaaf jecha akka gargaarsa gootanii fi argitee jechuudha rakkoo isii kana bira dhaabattan adda wajjin cinqamu jirra wallaahi gaa argitee gaa hanga namni bira dhaabatu gaafa rakkoon tun galteetu nuti olii gadi oofuu jira ol fuunee ammoo akka jaarsaa san suligaa geessuu hin dandeenyu argitee mucayyoo dhalaate osoo dhiira taate akkasii beeyta kana waan ta'eef waan jiru guutuun argitee halkanii guyyaa boottii akka goonu dhabne halkanii guyyaa argitee jechuudha bira rakkoo isii kana akka argitanii irraa hubattanii sirriitti argitanii gargaarsa gootaniif isiniin jenna guutuu ummata Oromoo guutuu walii gala hayya adeeroo galatooma mee hamdiya sammuu tasgabbiidhaan dhumarratti yaada waan dabalattoonni jirre yoo jiraate suuta ittiin inshallah wanti nama ijoonatti tokko faarratti ulaa firraachifee banuu hin danda'u lamma faarratti poppoo giseen fayyadamee muutaa tartiibana poppoo nama narraa gannaqee suligaa qinna qulqulleessuu hin qabu dhalashoo hin qabdanii galu qabdan jaaniidha galchan ilaa amma ollaa kana jechuun jidduutti yaasi qabu hayyama jireenya biyya kanatti yookaan baqataa taatee waraqaa baqattummaa hin qabdu hin qabu waraqaa baqattummaa illee hin qabu duraan illee haadha hin qabu rakkinaan na baasee eegaan diradhaa yoon deemes biyyatii yoon deemes haadha hin qabu
qabu nama hin qabu sanumaaf Somaayilaan kana dhufe giseen dhufe boodaan gurbaan kun ilmoota anaas si gargaara rabbiif jecha si rabbii kana godhe kanaanis baru ganama godhamuu hin danda'a ammaan booda deemtee michoota na irrakkatu hojii wali dhufnee baatii 8ffaadha takka gabbee isin beeku fuula namaa dhaabbadee hin beeku jireenya bareedaan jiraachuu jira amma dhugaadhaa harka boo jidduutti akkana isaan Oromoodha jedhanii qabaniituma deebiillee nutti himuu didan gaafii takkana kannuu didan bakka Oromooti akkana gootan isiniif beeka rabbii gaditti hansinittiin iyyadee qasinirra jiru qaaliqaa isin ammoo naa ol jirtanii amma gabaabatti wanti nin jechuu barbaade biyya kana keessatti namni akka karaa sirraa kafalee as keessa jiraachuu barbaadamoo moo waan akka nooliisii hoggaa walii qaban akka biyya kee galtuu barbaada ana kan biyya kee deemuun barbaada bitti tunnaagii jiraatu qoomeetiin jiraanii kun akka rakkateetiin nama bulaa baneen irraa cimullee dhabe wallaahi rakkoo addaarraa hin jiru. Hayye abbaan muciyyoo tanaa hoo muciyyoo tana abbaan isii hin jiru abbaan muciyyoo tanaa wallaahi adda baanee hoggaa lama eegaa adda baanee sanillee bakka adda baanee inillee siiqanaan ji'a ejjee osoon taa'ee bakka asuugaa akkana deemee fuula namaa dhaabbaduu mucaan kanaan wal afaan dhabnee mucaan kun ammaan booda fuula namaa hin dhaqin jee bas akkasi jiraachisu jira ilmootii manatti inni amma hidhaa jiru kun jechuu inni amma hidhaa jiru kun hayyee gaa daawwattoota keenya obboleettii teenya Hamdiyaan fi Adeeroon waan gaa haala rakkoo muciyyoo tanaa akkuma asii olitti dhageeffattanii lakkoofsa bilbila isiitis viidiyoo kana jala isinii keenya namni rabbiin laaffiseef isii akka qunnamtan lakkoofsa isiitii irratti namni rabbiin laaffiseef qabiyya kana keessa jirtanis qabiyyoota adda addaa jirtanis lakkoofsa isiitii irratti akka gargaartaniin dhaammadhaa hanga dhumaatti waan nu hordoftaniif guddaa galatoomaa isiniin jecha assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.